Muqiimni ijoollee majhuula doorsisaa jirtu. Muqiimni ambaasiin walii gartee ijoollee miskiina doorsisaa jirtu. Reezaltiin kee eessa akka taate, eessatti akka dhalatte, manni haadhaaf abbaa keetii hunduu odeeffannoon nu ga'eera. Taxanqaqu. Ani ekalee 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 jedhee maqaa sin dha'u jechuudha. Ijoolleen tun yoo qabamtellee azaaban seentuu siin jedha bara. Jahannamiin hin seentu. Baatii 5 6 yoo hidhamte biyya galti. Biyyallee yoo galuu baatte zarii qabdi. Nama irraa dhalatte jira. Gosa jira. Si galee miti? Shilingiif sumunii ilma Oromoo hiisiftee addaan qoodamuu jettee jireenya maatii keetiin balleessin. Sitti himaara. Asirgiccee minagrachu. Atiin Amaara jala kurkurtuu fi inni immoo Oromoo fi qabsaaya ofiin jedhullee anaaf tokkuma. Atiin muqiimatii fi atiin majuulallee anaaf tokkumaan nan jiraachiftu. Hundi keessanuu obboleewwan kiyya. Badaan keessanis gaariin keessanis. Garuu dabarsitanii alagaaf wal hin kennina. Xuruu adeella. Jarri garaa sii laafaan jiru. Si fannisaa jira. Si tumaa jira. Hidhii sirraa muraa jira. Ija si balleessaara. Mee ijoolleen teenna maal goote? Eenyu dura waan kana kaase? Ijoollee Oromootu kaase? Jarakkaas si qabanii 30,000 si gaafatan ija tokko keessaa balleessanii hidhii lamaan irraa muran kanarra akkam si haa godhanii feeta haa jaartii tee dhufanii si jalatti yaa muqiim jedhanii si godhanii feeta ana aldiinak wusha muqiimni su'uudii keessa jirtu gaarii miti iqaamallee salphaa bara. Tokko bar hashiisha keessa kaatee sii dawwalee mushaawara kootu na fuudhi jedhee asirraa caccabsuu danda'a bar. Hiriyoonni keenya warri iqaamaa qabu meeqatu hidhaa jira maal maqaa isin eewu qabu qaba. Zileen faanti eessa jirti? Ijoolleen waggaa darbe nama qabsiisaa turte gosaan ijoolleen eessa jirti? Gosaa fi gandaan nama qabsiisaa turte eessa jiran har'a? Ijoolleen Harargee fakkeenyaaf warri yeroo darbe gosaa fi gandaan waggaa lamaan kana waggaa kana nama qabsiisaa jiran har'a eessa jiran? Riyaadii jiranii manfu'aa jiranii warri muqiimatu meeqa kam ka'ee hidhaa jiru waliin beeynu dirqama gabbaanee dubbachuu qabna. Habiibi muqiimman si dura nama qabsiisee 5,000 5,000 namarraa guuraa ture har'a eessa jiraa siin jedhama. Ati muqiima jechuun mootummaa biyya saniiti jechuu miti. Yaa muqiima almajnuun. Yaa muqiima sodaattu. Dhiisi majhuula irraa gadi bu'i. Majhuulli ka fiqiriin wajji jiraate wajji fiqiriin haa jiraatu. Ka dullaan itti dhufe dullaan ofirra haa dhooggu. Ka hawaalaa gaafate hawaalaa haa gaafatu. Majhuulli rabbii ofii malee duraanuu waa takka hin qabu. Kafiila hin qabu. Habiib. Majhuulli rabbii ofii tokkocha qaba kalaas. Majhuula irraa gadi bu'a. Ana isinitti himaara. Majhuulli rabbii ofii tokkocha malee waraqaan qabu, paaspoortiin qabu, kafiilan qabu, mana ijaazaan qabu, makiinaan qabu, eenyuun qabu, everything hin qabu. Majhuulli rabbii ofii tokkocha qaba. Rabbii ofii tokkocha. Rabbii ofii tokkocha qaba. Yoo akkam jabaate waan akka sikkiina, waan akka shugguxii tana yoo badoo jiraate hin bitata. Wallaahi. Majhuulli rabbii ufii malee homaan qabuu siin jedha. Dhiisa majhuula irraa gadi bu'a. Warri muqiima wabillaahi kariim ijoolleen imbaasii waliin taatanii Amaara wajjiin ijoollee basaasaa jirtan. Warra akka Afarsoo, warra akka Usmiyyee, warra akka King Ahmad, warra akka Laazmaa, everything warra asirratti ijoollee Amaaratirraa harka wannoo jedhu basaasaa jirtan manatti shorxaa itti fidaa jirtan kun uf eegaa isin jira uf eegaa nama irraa dhalattan qabdan faamilii biyyaa qabdan yoo akka keessan achitti hiiqaamaa qaban ijoolleen kun galanii isin gubanii baran isinitti deebi'an isinitti himaara majuula irraa gadi bu'a Dalagaa dhabaniiti miti. Durriyyummaafi miti. Hattummaafi miti. Waan ilma Oromoo qabanii ija balleessanii 30,000 gaafataniif ka biraa Amaara biraa qaban zaasseet. Shari'alleen akkasuma jedha bar takalaakal jedha. Amma wanni ijoolleen Su'uudii goraa jirtu kun homa shari'aan ajaju ko. Wallahi homa shari'aan ajaju ko. Even sooma keessa Miimmiyyee welcome. Sooma keessa Ramadaana keessa ji'a ulfaataa keessa yoo ta'e fakkeenyaa fi namni tokko sitti dhufe yoo si arrabse ana saayim jedhiin jedha shari'aan. Sooma qaba sooma qaba yeroo sadii jedhiini jedha. Yeroo inni dide afuraffaa irratti soddomman irraa yaasii jedha. Booksii yoo beekte jechuudha akka kenna kana chaayinaa turte yaa yaa gooteetuma itti kennita jechuudha. Kana shari'aa eeyyama ko. Majhuulli kanuma godhe ko. Waan biraan goone bara. Roorroo ittiin dhayne, amaarummaa jaraan jibbine, waan obboleessa kee mallaqa qabanii gaafataniif ofirraa dhoowwe bakka. Alliqe. Ati ka muqiimaa kun taragaaga. Ini inaggarku huno. Taragaaggaa keessattuu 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 ijoolleen teenna ta muqiimaa ta sikkoo mandoo taragaaggaa. Ani isinitti hima. Bakka feetetti dhaladhuan nama miskiinatti roorrisuu hin danda'uan. An sitti himaaraan sitti himaaraan badaa fedhe yoo ta'e, badaa fedhe yoo ta'e, asaallifee ilma Oromoo tokko dabarsitee kennuun gantummaadha. Diinni diinarra diinaa nama afaan Oromoo dubbatu ka ilma Oromoo dabarsee kennu xilaata dhaabbata Oromoo miliyoona 50 ta'e. Muqiimamii abbaa feete ta'e, kafiilamii jinnii feete ta'e, sitti himaara ka sitti himaa jiru kun ana. Dalagadhu deemi, mallaqa yoo barbaadde na aldiinak hin dalagattu, deemte deemmaar bu'aa baadhu. Mallaqni 5,000 ati guuratte yookiin miskiina Oromoo Amaara tumsiifte irra ati buufatu tokko hin jiru. Dhagaa nyaatta. Dhagama nyaattaa siin jedha. Mee namni tokko amma nama mallaqa kafalee achii baasu laalla. Abbaan fedhe yoo qabame, ijoollee Su'uuditti wal qabde mallaqa kafallee hin baafnu nu. No. No. Muka nyaatta, deemii dalagadhu. Na aldiinak. Dhiiga ilma Oromootiin iqaamaa ta'e haaromfatta. Dhiiga ilma Oromootiin kafiila kee gabbarta. Rabbi tokkocha gabbar yaa habiibi. Deemi qansira hojjetadhu. Hid sira. Garaa ulfa harree goote miskiina asirratti doorsifta, karaa keessatti itti bilbilte. Hin doorsifta. Hin nyaatta qoy. Hin nyaatta. Dhagaa nyaadhu ati. Akkamitti namni obboleessa ofii tokko alagaa wajjin qabee 30,000 shimgilinaa seena guurtee baafta? Eessaa sii guuran? Inshallah biyyee nyaadhu ati. Marzii si jeesu nyaadhu. Wallaahi. Dalagadhu deemi. Bukkee. Bukkee araba gabbartu. Deem dalagadhu. Warra si dura ijoollee qabsiisaa ture eessa jiranis hin jira bara. Safety isaaniitiif maqaa dha'uu dhiisa malee, ijoolleen si dura nama qabsiisaa turan, warri Riyaadi kanatti muqiima turan, har'a mallasiin hin jiranii qadiyyaa hidhamanii. Eegil, thank you so much. Irra hedduun ijoollee hiriyoota kiyyaati, warra Riyaadii wajjin turreef maqaa hin dhoofne malee, warri muqiimaa hidhaa jiran moo hin jiranis hin jira. Yelluun jiran mana hidhaa hin jiran moo hin jiran. Warra san keessaa tokko nama sirritti saahibaati, nama sirritti saahibaa silki quxurii isaa qabu, family isaa beeku, jaartii isaa beeku, ilmaan isaa beeku. Sanuu maqaan ilmaan isaa maqaa gootota gurguddaa kanniin. Waaqoo Jaarraa Abbaa Gadaa minaamin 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 kanneen kanneen itti baasee nama guursisaa ture. Sobeera hin sobee akkasii ilmaan isaa. Waaqoo Abbaa Jaarraa Abbaa Gadaa maarree hayaa Saaji Adamsaa Addoo minaamin warqituu minaamin himi manfuu harraa ka qabame. Adeellam inde sobee nuti waan hundan dubbannu bara. Biyaansi waan Oromoo wal gootu miti, jaarsaaf jaartiin taraa meeqa akka walitti deebite beeka, dooktoriidha. Nama Chaayinatti waggaa 27 barate. Jireenya keessan guutuu haa godhee nama harkaa qabu. Are you understand? Are you understand? Jaarsaaf jaartiin taraa meeqa taabtaab wal gootee nama beekuus hin jira. Jireenya keessan guutuu nama haa godhee harkaa qabu. Nama waggaa 27 isinii barate. Are you understand? Isinii galeemi dhiisa. Wal dhiisa. Wal dhiisa. Yoo dhuguma Oromummaan isin quyxe, jara qabame, ijoollee Oromoo ta qabamte san gadhiisa. Ijoollee Oromoo ta qabamte san gadhiisisiisa. Miskiina obboleessa kiyya qabame jedhee dhufeetiniin zarii warra isa qabee qabe dhiisa. Badiin qabu. Badiin qabu inni. Lafaa ka'een tuyne. Mallaqa buusiifataan jiru. Dalagaa ofii dhaabee bar riskii ofitti qabee dalagaa dhiisee dhaqee obboleessa ofiitii birmate, maal balleesse? Mana xanfaa. Warri sadaqaa kennaa jirtan galatooma, jabaadhaa kennaa, qabsorra jirra. Jabaadhaa kennaa, waan guguddaa. Koluu taateena. Waan guguddaa kennaa, waan akka koofiyaa kanneen guutaa, jabaadhaa. Qabsootti jirra. Kiyyaa waa ta'ee jetteetiniin gaafa waa itti seentu harka sitti dhayatti ilaala. Kun amaluma Oromooti. Rabbi irraa argattan. Rabbi irraa argattan. Don't worry. Ijoolleen sababaa girrigirrii kanaa dalaga irraa yaatan. Warri Oromoon Amaara walii gartee shorxaa isinitti embaasii wajjin ergiteetiin isin naannessaa jiran. No problem. Homa hangafoota keessaa muudate isin muudataara. Eegil kiyya, thank you so much. Mimmiye, thank you. Qajeelaa, thank you. Akka sadaqaa ol facaasa akka moorani. Wallahi. Wallahi. Homa doktorii keessaan fa'a muudate isin muudati. Obboleessa kee ስጋህን አሳልፈህ አትስጥ። በቃ የነገርኩ ነው። Biyya feete jiraadhu, akkaataa feete keessa jiraadhu, feetu bal'ina keessa jiraadhu, feetu rakkina keessa jiraadhu, አሳልፈህ አትስጥ። ወንድምህን አሳልፈህ አትስጥ። Kun ምክር ነው። Ormi koo waan ati Oromoo taateef qabee si fannisaara. Waan ati Oromoo taateef biyyaa fi alatti si ajjeesaara. Waan ati Oromoo taateef maallaqa miliyeenaan si gaafataara. Amaaraan nu qabee maallaqa fida. Amaara qabee qaba. Ijoolleen tun maqaa nu balleessite qaba. Kan jedhullee kennumaa jechuudha. That is wrong. Bakka qabamnee tumamne hundatti maallaqa kafalla yoo jettan, maallaqa irratti walii gala. No problem, isinii kadhannaa hin gabbarraa jechuudha. Isinii kadhannee gabbartan. Ummata nama gabbaruu malee gabbarsiisee buluun beeyne. እስከ መቼ ነው? እስከ መቼ ነው እንደዚህ መሆነው? ጥሩ አይደለም። ጥሩ አይደለም። ወላሂ ጥሩ አይደለም። Si garafan ofirraa garafuudha. Maallaqa si gaafatan gaafatuudha. Wal jala deebitee dabarsitee wal kennuu maal jechuudha dha? Maal jechuudha? ምንድን ነው እሱ? Maa'in rakkoon keessan maa'in? An amma haga feete na jibbi. Ilaalcha na jibbuu dandeettaa, hiyyummaa kiyyaa na jibbuu dandeettaa, bifa kiyya na jibbuu dandeettaa. Bakka yoo na jibbite, yoo dandeette ufii keetii na jeesi, ufii keetii na garafi, ufii keetii na fannisi malee dabarsitee ormaan na kennuuf maaliif? For example ነው ይሄ፣ for example ነው፣ for example ነው። አትስጡኝ ማለት አይደለም። Abbaa feete homaa rakkoon qabu. Isin galee miti. Gaarii waliin basaasina. Basaastuu hin ta'ina. Diinni gaafsi qabu aantee gaallaa Oromoone jedhee si qabata malee ati Arsiidha, ati Harargeedha, ati Jimmaadha, ati Wolloodha, ati Gujiidha, ati Shawaadha, ati Iluudha jedhee sin qabatu, sin qabatu. You are Oromo. Gaafa Oromoo taate ati xilaata. Afaan Oromoo gaafa dubbattu, gaafa Oromoo taatee dhalattu, diina kee biratti xilaata dhaabbataadhaati. Kenna kun ashokshaakii warra fincaan Amaaratiin dhalatee afaan Oromoo barate. ወላሂ እንደዚህ አይነት ጥሩ አይደለም፣ ጥሩ አይደለም፣ ጥሩ አይደለም። Warra jala deemtanii koomentii afarsoo afarsoo jettan, afarsoo maal ta'e jira? Afarsoon hin qabamne, hin qabamne, hin qabamne. Dirqama isaa 24 dhufee live irraa isin wajjin iyyuu qaba. Bakka itti ergitan isin harkaa harkaa utaalee baay'ee haala'u jira. Hin qabamne. አንዳንዴ bakka hin galletti hin lolanii, bakka hin galletti hin lolanii, itti ergitanii itti ergitan harkaa fiigee bahe jira. አልተያዘም። አምልጧል፣ አምልጧል። Garaan si qabbanaa'e, ilma namaati, ilma Oromooti. Maal si gammachiisa? Mee amma afarsoon osoo Amaarri qabdee garafte, osoo qabamee hidhame maal si gammachiisa? Gaaris ta'u badas ta'u ወንድምህ እኮ ነው፣ ስጋህ ነው፣ foon keeti. Yaadaan wal dhabuu dandeettaa, maal dhabuu dandeettaa, wanni asirra baheetiin akka waan mililik qabameetitti si ililchiisu maaltu jira? Maaltu jira? ምን ያስደስታል? Amma ilmi Oromoo tokko yaadaan wal qabne tokko qabamuun, fannifamuun, garafamuun ምን ያስደስታል? Nama afaan Oromoo dubbatutti. ምን አይነት ቡሽቲ ህዝብ እንደሆናችሁ እኮ እኔ ግራ ይገባኛል እኮ አንዳንዴ። ምን ያስደስታል? ምን ያስደስታል? Ijoollee meeqaan waggaa meeqa akka dhuunfatti kan arrabsaa turan anaa itti gammadu dhageettanii maali ililli minaamin? For example, mee amma mucaa eenyu, mucaa eenyuun akka malee kaanaaf makee arrabsaa oole, dabbaal. Gaafa dabbaal qabame barani Gastii kaani kaan irra fiigee diinni kiyya qabame minaamin diina kiyyaa miti obboleessa kiyya. Yookiin yaada kiyyatu tayuufii danda'uu mala na arrabsa. Na arrabsuun sun isaaf na qeequ. Yookiin immootu fooloo baay'ifachuuf ta'a. Allahu alam. Hin beeku nan beeku waan ta'eef wallaahi an si dhiise rabbi si haa dhiisu rabbi nagaan si haa baasu jedheen. Wandimmee no obboleessa kiyyaa jechuudha. Obboleessa kiyya kanarra xiqqaati. Bakka namni asirraa si arrabse tokko yoo qabame wanni ati lafaan uftumteetiniin keekii murattee gammaddee si dadhabaniif maaltu jira bayya koomentinaa bayya inta. Sini gale gaarii miti. Wanni akkanaa gaarii miti. Xuruu miti. Dabarsitanii wal hin kennina. Wal hin kennina. Wallahi. Dabarsanii wal kennuun kun gaarii miti. Dhiisaa Oromoo waan akkanaa. Amala gadhee akkanaa kana. Biyyuma keessatti ilaalame ka wal ajjeesisiisu, ka wal dhabamsiisu, hayyoota ofii ka nyaatu, beekaa ofii ka nyaatu, nama humna qabu ka nyaatu Oromoo. Ijoollee miskiina biyya Arabaa mana namaa dalaydu tanaa miti biyyuma keessatti mee ilaala. Ka aangorra jiru Oromoo, ka hidhamu Oromoo, ka ajjeefamu Oromoo, ka qeef qabeen irraa buqqa'u Oromoo, ka midhaan isaa gubatu Oromoo. Sini gala miti. Maal inni nuti sabuma akkamiin naa galuu didee barakkoo. Ka alaa Oromoon hin bilisoomne jedheetiin hin qawwee dhukaasu Oromoo. Eh? Hin bilisoomne gabrummaa jala jirra u'uu jedha kun asii qawwee dhukaasa miskinni jidduu kanatti dhuma. Lakki bilisoomtanii nutti deemaa jiru koo giraa gaba giraa gabbattu namni. Mee amma Abiyyi faanti eenyuun bulchiti? Jaalmarroon faanti eenyuuf qabsoofti? Koo giraa isinitti gala bara. Ummata waan tokko walii quudhuun beekne yegiddi yoo namni tokko hoogganaa ta'e dirqama hoogganaan ka ganda isaa ta'uu qaba. Yoo mootummaa ta'e dirqama mootummaan ka ganda isaa ta'uu qaba ka waa itti qicu. Lafa wayii miskiin irraa buqqisee kennuuf. እንደዚህ አይነት አማርኛ ተው፣ ኦሮሞ ተው፣ ግን ኦሮሞ ተው፣ ግን ተው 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 isiniin jedha bara. Dhaamsa nama waggaa 27 baratee kana dhaggeeffadhaa jedha bara. ለምንድን ነው ማል ለምንድን ነው ማታዳምጡት እንደ dirqama bakka hundatti ka mallaqa qabu ka hogganu dubbi himaan ka arat kiloo seenu maarreen ganda kee kafarraa dhalachuu Waa gala